Filiphisiyoos boqonnaa 4 lakkoofsa Afrikaa seenga lakkoofsa 9tti isa jiru sagalee waaqayyo namoonni soofti koppisaas aarti koppisaas qabatanii kan jirtanii baafattanii wajjin dubbisnaa gooftaan immoo waan nuun jedhu dhaggeeffannaa akkas jedha yeroo hundumaa gooftaatti gammadaa ammas irra deebi'an jedhaa gammadaa garraamummaan keessan nama hundumaa biratti haa beekamu gooftaan dhiyoodha dhiyootti isin dhufas wanta hundumaatti kadhataaf himataa galataa wajjin wanti isin barbaachisu waaqayyo duratti akka beekamu godhaa malee waanuma tokkotti yaaddoon qabaatinaa nagaan waaqayyo inni hubannaa namaa hundumaa irra caalus karaa Kiristoos Yesuus garaa keessaniif yaada keessaniin eegaa haleluuyaa amma si abbootaa koo waa'ee namummaa dhugaa ta'e waanuma ulfina qabu waanuma qajeelaatti lakkaamu waanuma qulqulluu ta'e waanuma jaallatamaa waanuma gurratti tolu waanuma gaarii ta'e waanuma galata qabu yaada wanta anarraa bartan anarraa fudhattan anarraa dhageessan utuu hojjedhuus waan argitan isinis akkasuma godhaa waaqayyo inni nagaa kennuu isinii wajjin taa'eedha lakkoofsa 9:8 warra deebi'a amma si abbootaa koo waa'ee waanuma dhugaa ta'ee waanuma ulfina qabu waanuma qajeelaatti lakkaa'amu waanuma qulqulluu ta'e waanuma jaallatamaa waanuma gurratti tolu waanuma gaarii ta'e waanuma galata qabu yaada wanta anarraa bartan waan anarraa fudhattan anarraa dhageessan utuu hojjedhuus waan argitan isinis akkasuma godhaa waaqayyo inni nagaa kennu isinii wajjin ta'a ameen haleluuyaa sagaleen kun sagalee baay'ee dinqeedha ergaan kun ergoota Phaawulos 13 barreesse keessaa tokko inni kun ergaan kun jechuudha ergaa kana immoo gaafa barreessu Phaawulos mana hidhaa keessa 13 keessaa immoo mana hidhaa keessa taa'ee kan barreesse immoo afur isaan arfan keessaa immoo tokko inni kun akkasumas Efesooni Qolaasiyaasi Filiphisiyoos Fiilmoonaa warra mana hidhaa keessa taa'ee Phaawulos barreessedha isaan kun akka aadaa biyya keenyaatti nama haala gaarii keessa jirutu nama rakkina keessa jiru jajjabeessa akka nuti beennuttis nama haala mijataa keessa jiru nama haalli itti tole nama waan bareedaa keessa jirutu nama itti dukkanaa'e nama gadda keessa jiru mana hidhaa keessa nama jiru nama bakkee jiru jajjabeessa inni kun garuu faallaa kana gaafa jalqabu akkas jedha mana hidhaa warra Roomaa keessa dhaabbate yookaan hidhamee bakka jirutti የቆመ እስረኛ ሆኖ በሮማን እስር ቤት ታስሮ ባለበት እንዲህ ብሎ ለፊልጵስዩስ ሰዎች ይጽፋል ሁሉ ጊዜ በጌታ ደስ ይበላችሁ ደግሜ እላለሁ በጌታ ደስ ይበላችሁ ይልና ጌታ ቅርብ ነው በቅርብም ይመጣል መተዶይ ረረት ለለቡ ጎፍታን ይወዳይ ለማስም በረጀር ወርካን ቀባቲ ጎፍታን ይወዳይ ላኔ ማለው ደመቃመቲ ጎፍታን ይወዳይዳኒ ሲበሉና ጌታ ቅርብ ነው በሉት ናሞተ ዋል ሁንዱም ቱራ ፈጋቴ ኢየሱስ ይወዳ ፈረከን ራፈጋቴ ለምም ከን ራፈጋቴ ከነ በወነ ማላ ወየነ መውተ ጀነን ሁንዱም አፍ ጎፍታን ይወዳ አርገገ ሰምርጋው ካሳ ጎፍታን ይወዳ ይላ ገልገለ ከነ ዱካ ከለብስጠን በርባር ኦልካሳቲ ጎፍታን ይወዳይላ galgala kana firadi oramiti abbab dioramiti haadha dioramiti obboleessa bakkee jiru dioramiti obboleettii bukkee jirtu dioramiti Iyesuus galgala kana siif dioodha sabara dheeraa gaafatee deebii dhabdeef Iyesuus dioodha sayeroo dheeraa balbalicha rukuttee banamuu dideef Iyesuus dioodha akkas jedhaa dubbadhaa ofii keessan irratti gooftaan dhiyoo waan ta'eef jedha dhiyootti naaf dhufa jedha maqaa gooftaa Yesuus akkuma majette galgala kana siif haa mul'atu galgala argamu siif haa ta'u largeeffadhaa akkas jedha yeroo hundumaa gooftaatti gammadaa ilaalagaa namni yookaan waan ija namaatiin argamu
waan namoonni beekan qabatamaa waan ta'eef waan harkaan argamutti ilaaleetu gammaduu danda'a. Gammachuun namni biyya lafaarraa ilaalee irratti itti gammadu yeroo muraasaaf በጣም ጥቂት ለሆነ ጊዜ ነው። ዘላቂ ሊሆን አይችልም። በጌታ ደስ ይበላችሁ ስል ወይም ጎፍታ ትገመዳ ጋፍ ጀዱ ጎፍታ ለኢመዳሎታ ሂኩ ከንደንደው ዋን እንጅሬፍ ጎፍታ ትገመዳ ዱከን ጅራችሁ ለንዳ ሐልም ጀነ ጅራችሁ ለንዳ አኩመ ሳሞ ማን ሂዳ ጅራችሁ ለንዳ ደበርፈመኒ ከነሙን ጅራችሁ ለንዳ አከሱመስሞ ነሞኒ ነሞርተረት ሙርቴሱ ደንደውታ አከሱመስሞ ነሞኒ ከደሰበና ከንቱሬ በልበለ ዱረከኛ ጽፉ ደንደው ዋንገራ ገራ ዋን ሳንቲ ቶለ ጎቹ ደንደው ገርወደ ሐለከ ሰንከስ ሰመከ ሰጅርተን ቱልላልን እጀከ ሰንጎፍት ቸረካቲ ጎፍታት ገመቹ ቀባዳ ይደርጋ ሳልበርስ ጳውሎስ ዋን ብራምት ገመቹን ከሰን ጎፍታ ስኒፋታው ጋይረምቲም መኪና ጋር ምቲም ፎቅ በረዳ ምቲም ዋን ጀለማት ቶሉ ምቲም ዋን ቢለፋ ሰደርካ ጉዳረከሱ ምቲም ቪአይፒ ጀለኒ ዋዋ ምቲም ጎፍታ ትገመናን ስጋ ገመቹን ከ ጎፍታን ሲፋታው እተንም ዱለመስ ብረጁ ቀባቴቲ ጎፍታ ትገመድ ይላኒ ገመቹን ከ ጎፍታን ሲፋታን ሲፋባው ይላኒ ጎፍታ ትገመዳ አመስረደ በነንጀዳ ገመዳ ቢየገኘ ከሰት ነምኒ መቃነማ ገመዳ ነው ሞጋስ በለ ጎፍታ ትገመዱ ራፈጎዳ ለሞኒ ባየን ሳኒ መቃን ሳኒ ገመዳ ነገሩ ጅረኛ ሳንቲ ሲጠለው ላልተን ሞ ገመዳ ምት ፋላይ ከመላ ጅረኝ ከኛ ፋላሂ ከመቃ ከኛት ኢፋጀረም ነው ዋመም ጅረኝ ከኛ ዋምብራ አብራችን ትለከራው እንዳታ ከመቹ ጀረም ነው ዋመም ጅረኝ ከኛ ዋምብራትን ገድነታ ዋኑ ተከሰ ጅሩፍ ሂክ መቃ ከኛፍ ሴናኑ ተከሰ ጅሩ አልተቆጠቁ ፋላታ ገሮ ከሲንዳውም መቃ ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስን ገልገለ ከና አኩመ መቃ ከዲሰነ ኢፋስ ይፋተው ጳውሎስ ማለፍ ከነ ጀለላታ ዱበተን በለኮፍ ሰጃራ ካሰዱበሰው በቁና ሰደ ለኮፍ ሰጃ ሴር አናፍ ሴር ሰናፍ እናፉራ ከንከይ ላረገ ፈዳ ሴር ሰናፍ እናፉራ ከንከይ ወልዳመን ቶታር ያቹዳር አረቹን ቱሬ ቀጀሉማን ሴርቻ ኤጉን ይነርገመቱ ተኤ ቀጀሉማን ሴርቻ ኤጉን ይነርገመቱ ተኤ አኔሰት ሙዳሂን ቀቡን ቱሬ አመገሩ ክርስቶስ ይፍጀዴ ወንተ አናፍ ወንተ ቡአናፍ ቀበቱሬ ሁንዱማ አከ ወንተ ገተሜት ለካየራ እጉመዩ ጎፍታኮ ክርስቶስ ኢየሱስን ፔኩን ሁንዱማ ረዋን ጫሉፍ አንዋን ሁንዱማ አከዋን ገተሜትን ለካ ክርስቶስ ቡአኮ ወደቹዳፍ ከሁንዱማ አናፍ ዋን ኩል ሁንድኑ አናፍ ዋን ገተሜ ተኤራ አከ ኮሲትስ ሰለካኤራ amma gafa kejeru gooftat gamada jedhe gafa jedhu istabiye lafarati namni do gurgudda kan lubi Paulos kosi gode disera akka wan tokko tu ayem bane godera namni sadarka onana rakan kaw wan biye lafarra amati fayyademuda wan gara gochuda wan biye lafarra mal goda ije sarra kawata kanatu borna fayyadeda ijolle kon kanan alchiseda pori gorat kanan jedde wan jedhu fi wan kesajiru ዋን ከሳ ደርቤ አከቆ ሲተለካው እንደው ክርስቶስ ይፍጀደዲ ሱንደው እንገሩ ሁሉ በሰማል ጎለ ክርስቶስ ይፍጀደዲ ሴራ ከናፉ ማዳ ገመቹን ቆይሰ ከሰ ጀረቹ ሳት ከለን ኢየሱስ ይፋታ አርገዳሊ ገመቹን ቆ ክርስቶስ ከሰ ጅራ ይጠቅመኛል ያልኳቸው የሚረባ ነው የሚያዋጣ ነው ያልኳቸውን ትቻለሁ ደግሜ ላላስብ ዲቤ ከያደንፍ ዋነ ፈየደ ጀደ ከቡአት ዋን ነገር ጋር ጀዱ ኢሴብረ ደርቤር ገመቹ ሰበረበራ ሰተ ኢየሱስ ይትገሩ ኮሉ ገለራ መቃ ጎፍታ ኢየሱስን ገልገለ ከና ዋንስ ገቺሱ ሲገቺሴ ዋንስ ባቹ ሲናባቺሱ ዋንስ በራ አፉ ቀብሱ በራ አምብሴ ዋንስ ዱቃ ጥፉፉ ቀብሱ ዱቃ ታፉፍ ሲሱ የናደ ዴቤ አከሰረን አናፍ ገለራ ክርስቶስ ከሰጅረኛ ከተና ገለራ ኢየሱስን ለዋንተ ኮሌጅራቹ ከንደናምነና ገለራ ክርስቶስን ለነጋነ ከንጅረና ገለራ ክርስቶስን አለ ኤበ ከንጅረና ገለራ ሁሉ በሳዩ ዲሰራ ሁሉ በሳዩ ብረደር ቤረደ ሁሉ በሳዩ ከኮሲት ላለረደ ከሩም ወደ ዋን ከለ ሳዲሴ ሰዱረ ኮጅሩ ብረገውዳፍ አጋማንጅራ አበቻንጅሩ
fiigicharra hin jiran dhaabachaa hin jiru. Fudhachuudhaaf immoo deemaa hin jiran dhaabachaa hin jiru. Isa duraa fudhachuudhaaf isa duubaa gatuun dirqama. Namni harka lama qabaateef duubarraas fuulduras qabachuu hin danda'u. Yaada isaa kaleessa irra ture hundumaa waane isa danaa cufee isa fuula isaa dura jiru qabachuudhaaf fuulduratti aggaamuu qaba. Kaleessa keessan gaafa cuftan borii keessan Waaqayyo isinii bana. Kaleessa keenya irra dhaabannee borii keenya yaadna yoo ta'e gidduutti hafna. Borii kee keessa Waaqayyo eebba sii kaa'eera. Harka keessa mirgaa ol kaasaa Waaqayyo borii koo ifa godheeradha. Galgalli koo dukkana mitiidha. Durri koo dukkana mitiidha. Amma jalqabee maqaa Yesuusin ifan mammaatti argitee hin beekne arguu jalqabe. Dukkana karaa kee bara kee irraa dabarseera dhiiga holichaan. Maal jedhe beektu asitti gaafa dubbatu gooftaan ni oodha jedha. Waan biraa miti mata duree goote irra dhaabadha waan ta'eef. Gooftaatti gammadaadhe gooftaan ni oodha. Geetaa ቅርብ ነው. ጌታ ቅርብ ነው። ለሚንጠይቀው ጥያቄ ለሚፈልገው ድገት ለምንሻው ለትኛውም ነገር ጌታ ቅርብ ነው። እግዚአብሔርን ፈልጉ ቀርቦ ሳለም ጥሩት። waaqayyoon barbaada yeroo nargamuu danda'utu waaqayyoon barbaada. argitanitu warri waaqayyoon barbaada waaqayyoon argatu. Haleluuyaa. nama simbira jiru qabaati eenyuun barbaadaa jirtaa jedhaani. waaqayyo yoo ta'e hin argattaa jedhaani. inni immoo siif argamaa jedhaani. bakka dhaqxan biyya deemtan karaa deemtan ollaa bultan gola keessan keessatti gorduuba keessan keessatti gooftaan isiniif haa argamu. maqaa Yesuusin gooftaan siif haa argamu. jilbeenfattee biraan nabini utuu lallabduu biraan nabini utuu faarfattuu biraan nabini utuu waaqayyoon kadhattuu biraan nabini. gooftaan ni oodha. gaddaa jiraachuu dandeessu dhibbachaa jiraachuu dandeessu haalli keessa rakkisaa ta'uu danda'a garuu gooftaan ni oodha. gooftaan ni oodha. amma garuu dukkana fakkaata garuu gooftaan ni oodha. waan banamu fakkaatu garuu gooftaan ni oodha. waan danda'amu fakkaatu garuu gooftaan ni oodha. ergaadha galgala kana maqaa Yesuusin Yesuus wajjin jira. harka keessa mirgaa ol kaasaa Yesuus na wajjin jiradha. fayyinni koo nama taa'u qulqulluun immoo gamasii dhufan jedhiniidha. balibbi bittaamin laphee keerraa yoo amante afaan keetiin immoo yoo dubbatte maal goota hin fayyitaadha. yoo namoonni sitti agarsiisan miti ati yoo fi argite hin fayyita. maqaa Yesuusin galgala kana Yesuusin obbiratti argi. amiin maaloo obbiratti argi. isa balbala cufuu miti isa balbala balu obbiratti argi. isa seenaa kee balleessu miti isa seenaa kee sirreessu obbiratti argi. gooftaan ni oodha. gooftaan ni oodha jedha. gooftaadhaan uffee maqaa isaa sitti hin toluuyi. amma gooftaan ni oodha gaafa jedhamu dhaggeeffadhaa. gooftaan ni oodha gaafa jedhamu gooftaan ni oodha gaafa jedhamu yeroo barbaachisaa ta'e nan argadha jettee yeroo amantetti na dhagaa jettee yeroo kadhattetti yeroo waaqayyo waan hundumaa gochuu danda'a jettee abdattetti amanattetti obbukkeetti argachuu dandeessaa jechuudha. waamteen dhabdu jechuudha. nama simbira jiru qabaati goofticha waamteen dhabin jedhaani. utuu kadhattuu siif haa argamu jedhaani. utuu barattuu siif haa argamu jedhaani. utuu hojjettuu siif haa argamu jedhaani. kan isin ajaa'ibu amma mana duuba keenya jiruuf kana gidduu kan jiru girgiddaa kanadha. bakka dhume allaqe. isaan kun gidduu keenya waan jiruuf waan an barbaade isaanirraa itadhee fudhachuu hin danda'u. gidduu keenya jira. gaafa nuti gooftaan yoo gaafa jennu ijaarsi gidduu jiru hin jiru jechuudha. waaqayyo isa jiraataarraa waan barbaachisaa ta'e san argachuudhaaf jecha wanti si waaqayyo gidduu galuu danda'u ammam yoo jira jedhee lallabeeyyuu ati waaqayyoon barbaaddachuun isin malee gidduu kee dhaabachuu hin danda'u. amma naamuka kana gidduu maa tokko hin jiru si waaqayyo gidduus akkasuu hin jiraatini. ameen hin jettuuyi. anaamuka kana gidduu maa tokko hin jiru siif waaqayyo gidduus waayuu hin galini. hamaa fakkaatee gidduu keessan hin galini. ajjeesuu barbaadee gidduu keessan hin galini. dhukkuba baatee gidduu keessan hin galini. gadda baatee gidduu keessan hin galini. argitanii waaqayyo dhiyoodha gaafa jennu siif isa gidduu maa tokko hin jiru jechuudha.
Gawarri kaan dogoggoranii nama dhaabbatan seetee nama dhaabbanne gooftaa mannuu dhaabate nuuf. Anaafi nama dhaabbadhe qabu. Yesuus nama dhaabbadhe qabu. Warra kaan kan dhaabbate jira. Isatti muudhaaf kan dhaabbate jira. Anarraa fuudhee isatti muudhaaf. Anaaf garuu anaaf isa gidduu homaan jiru. Maqaa Yesuus Kiristoosiin golgaa isa ta'e karaa keessan irraa kaaseera. Gooftaan ni oola. Warra isaa amanatan gargaaruudhaaf. Maqaa isaa warra waammatan gargaaruudhaaf. Dhimma isaanii warra isatti beeksisan gargaaruudhaaf. Isaanii wajjin ta'ee seenaa isaanii jijjiiruudhaaf. Gaaffii barootaa deebisuudhaaf. Gooftaan ni oola. Maqaa Yesuusiin gooftaan ni oola. Nama baratee dookumentii baatee jooruuf gooftaan ni oola. Maqaa Yesuusiin. Nama waajjira keessaa qorumsa gurguddaa keessa jiruuf gooftaan ni oola. Nama mana isaa keessaa gaddi gadi ba'uu didee rakkisaa jiruuf gooftaan ni oola. Dhukkuba hamaa garaa kee keessa jiru jireenya kee keessa jiruuf gooftaan ni oola. Sagalee kee ol kaasi gooftaan ni oola jedhu dubbadhu. Haleluuyaa. ጌታ ምንድነው? ሃሌሉያ። ኢየሱስ ጎፍታላ ቅርብ ነው። ፍለጋ ሩቅ አንሄድም። እዚህ የመጣነው እኮ በአንድነት ጌታን ማምለክ መልካም ነው ስለምን ነው እንጂ ጌታ በቤቴም ነበር። ከቤት ተነስቼ ወደዚህ ሲመጣም ከኔ ጋር ነበር። ለአንድ አፍታውን ቀን ተለይቶኝ አያውቅም። ማቴዎስ ምዕራፍ 28 ቁጥር 20 እንደዚህ ይላል፣ እኔ እስከ ዓለም ፍጻሜ እስከ መጨረሻ ከእናንተ ጋር ነኝ ነው ያለው። እሆናለሁ አላለም፣ ነኝ ነው ያለው። እስኒ ወጅነን ታንጀነም እስኒ ወጅነን ጅራፊ እስኒ ወጅነን ታግዱ ገራገሩማ ጉዳይ ጅራ እስኒ ወጅነን ታኒ አብዲዳ በቃ ፊውቸሪቲዳ እስኒ ወጅነን ጅራኒ አማ እንግሊፋንስ አሙማ አከዘዳ ጎፍታ ለሙ መናው ጀንጀረዳ እንግሊፋቴ ዱበተ ተኝ ነደኒ ሶተና ኢየሱስ ጎፍታላ ጎፍታን ይወዳ ጀጨገዳ ለለባ ገራዴም ተንበራ ጀዳም ረዴቢያ ጎፍታን ይወዳዳ አርከነ በረቶር ከይፈራዱዳፍ ጅሮፊ ጎፍታን ይወዳ በረኩመ ለባፍ ኩረጃ እመኬም ቦሬሰ ሴናኬን ከዝጎዳ ነማገነን ሲጎዳ ቴሱመ መረቴ ሰጅርቱራን ሲያሪያ yoጀኔ ለክ ጎፍታን ይወዳ አርኪ ጀሎታይ ተቴቱ ስብረንገኝ ጎፍታን ይወሲ ሙለታይ utusan balbalake cufu branga ingoftan si mulate goftan yore gafa jedu goftat durse kan sitanu jure chuda ከስንፋሳችን ርቅ እግዚአብሔር ቅርባችን ስለሆነ አፉራ ከሰ ከኛ ባፈኑራ ጎፍታን ነው ትይሆዳ አፉሩ ከሳ ባምቲ አፉሩጭ መኑ ከሳ በውረዩ ጎፍታን ነው ትይሆዳ ለመጫፈጀዳ ሃሌሉያ ከነጂቹ ባይሹ ለቤታይ ወንቲ ጎፍታ ጫላ ጅሬኛ ከት ያቴ ሲጎሉ ደንደው ጅራቹ ደንደው ይዋገዩት አመ በርባኔ ቦክሱ ደንዳ አቹ ደንዳ መጫፈዱበት ተሰሞ አታጻበተ ጅርተላ ከትናና ከራለቤን አሲነኞ ከጅሩም ቤው ሲጌሰኞ ከራለቤናና መለኮ ሁምነ ቀባቴ ሚት ዋን ስፖርት ወጀተ ሚት ጀባሲዎች እንጅራፍ ሲያቹ እንደንዴ ባለጋራቹ ዳብሎስ የሚውጦን ፈልጎ እንደሚያገሳ አንበሳ በዙሪያችሁ ዞራል። ኢዮብን ከዘደ ኢዮብ እኮ እንደዚህ የሆነበት ምክንያት ቅጥር ሰርተህለት ነው እኮ ከላት ጃርቴ እንደ አከበር ባድጎቹ እንደንደኝ ከላጋ በጋፈነ ከኢዮብን ይላሉ ሲራን ጋፈርትና ነው ይላሉ ከላጋ በገና ወረካነ ከበር ባድጎ ለሰ እንደንደኝ ይሴን ዱፌደ ነመስም ብረጁረ ካንቀባቲ ነጋሲ ፋቶላኒ ከላን ስትጃራም ይረዳኒ ማሎ ትርበዳ ነጋሲ ፋቶላኒ ናኦ ከላን ስትጃራም ይረዳኒ ራወቴ ዲገሙን ደንደዌዳኒ ዋን እንደንደኝ ፈባጀ በታይ አበቴ ጀለቶ ዋቀዮ ነጋ መጫፍ ቁልቁሉን ጋር ገሞታ ማነከዚት ናላ በቴ ቅዱስ ነጋፈ ካቴ ዳበታ ዞሩዳን ከምቤቀው በሌሱን ከምቤቀም ቃሉዳን ከምቤቀም አጄሱን ከምቤቀም በልበለሳ ጭፉን ከምቤቀም አዋሉን ከምቤቀሙት ካራደ ቤቱናነ ነምጭን ቀረታ ዋቀዮ ሶዳታ ቁልቁሉማ ሳይገታ ዋቀዮፍ አመነማዳ ነማ ዋቀዮፍ አመነምሞ ሰይጣን ከራት ይደርቡን ቀፉ
amanamummaan isaa kellaa isaaf ta'a. Haleluuyaa. Sodaachuu waaqayyo tof kennuunsaa waaqayyo keessa jiraachuunsaa maal godhe beektaa akka inni barbaadu san arganneef kellaa ta'aaf. Ati hin beekne malee waaqayyo kellaa siif ijaareera. Karaa deemtu koo jabaatee miti jabaasii wajjin jira abbaateen. Harka keessa mirgaa ol kaasaa jabaan naa wajjin jira jedhaa. Dubbachuu kan danda'u jira jabaan naa wajjin jira jedhaa. Kanaaf oolte, kanaaf baraaramte, kanaaf nama taate, kanaaf du'a irraa hafte. Ani maaduu baay'ee nafisi maal coomaa seetti nu nafsini. Angoomaa yeroo tokko iyyuu saaxilu qopheessanii turani. Tun gooftaan argatin sababa ittiin gooftaan argadhu fide malee sababa ittiin awwaalaman turre. Silaawwan awwaala keessaa hin jiru daaraadha. Gooftaan kun immoo geessa waan ta'eef gaafa dhufu immoo ishee walitti qaba. Gaasaatiin. Lakkeedhe kellaa ijaaree si dabarse. Waan jireenya kee irratti hojjetu waan beekuuf waan sitti dhufe hundumtuu si ajjeesuu hin dandeenye. Borii kee waaqayyo waa karoorseera. Harka kee mirgaa ol kaasi waaqayyo bor naa waa hojjeta. Hin amantuuyi. Haleluuyaa. Iyyoobin akka barbaade jireenya isaa irratti gochuu kan dadhabeefi waaqayyotu dhaabbateeti jireenya Iyyoobin miisara isaa irra kaa'ee Iyyoobin gaafa laalu Iyyoob kan waaqayyooti. Kan namaa ta'uu hin danda'u. Ati kan eenyuuti? Waaqayyo argatee waaqayyo si wajjin jira kaa? Ati kan eenyuuti? Kellaa siif ijaareera kaa? Ati kan eenyuuti? Bakka deemtu hundumaatti waaqayyo gaachana siif ta'a kaa? Haleluuyaa. Nama simbira jiruuni akkas jedhaanii waaqayyo siif gaachana bari jedhaanii. Hin darbatu si waraanan jedhaanii. Si darbatu si kuffisan jedhaanii. Jala goree si qabaa jedhaanii. Barruu isaarra jirtaa jedhaanii. Gassi buusuu barbaadu horsi kaasaa jedhaanii. Akkuma ati isaan jette siif isaa ta'u. Kottu gaane waa'ee gooftaan dhiyoodhaan dubbachuu barbaada. Mee kellaa irraa diigi yoobsi ganaa jedhe. Maal godheedha? Kellaa irraa diigi. ያጠርክበትን እንደዚህ ያደረግበትን አፍርስና ማንነቱን ታያለህ። ኧረ አይክደኝም አለ። በደንብ እተማመንበታለሁ። በደንብ በቃ አከዘለ ይሙት ባየነ መነደ እንደማይክደኝማ በደንብ አውቀዋለሁ አለ። ይክዳል ሰይጣን አመከ ቤከ ማለት በወደከም ቤኩ ንገረም አሁናችሁን እንጂ በኋላችሁን አያውቅም። አሁን ያላችሁበትን መቶሻ ወራብ አመሰጄ ሰዳ አመሲሉ ማይዳ ጎፍታን ሞከዘዳ ቦርንጅራት ያ ዘይጣን ረጩፋ ዋቀዩ ሞ ቡርባናችሁና አመጩ ፈረ ደፎ ቆሬ ጋፈን ማነት ደቢው ማናማዲ ቀበገሩ ኦጂ ባይሳ ዋቀዩ ኩን ለው ጌስ ኦጂ ባይሳ ኦጂት ባይሴ ኦጂ ሲፋ ባይሱ ሲደበርሴ ሲጨሲሴ ሲስሬሴ ፊጣን ስባሴ መልካይናን ሲብሴ ኦጂ ታባይዙ አብስል ቤት ኢየሱስ ጎፍታራ አላማር ጎይታይ ጋፍ ዋቀዩ ጎፍታን ሲዶ ጅንተውላ ምልክት አገርሲሱ ሲፍ አሲነጋ ፈፈት ጎዳ አትንደበርታ እንሞ ከመትን ጀለደዱ በራ ወረከን ሳቲ ካሳ ማቴ ስወዳን ማሎጀቱን ጀርቤ ወዳን ነቄ ኮታኔ እንትኒ ቀቦ ያይ ቀበና ላከ ቀቦ ያይ ቀበና ሰቦደ ማልጎር ነምንምትኩ ማልዋን ተኤ ኑብረ ደርቤ ጨወር ባዴ ኤኙ ረጫለ ከረሴ ቢፈም የሚቲ ቀቦ ያይ ቀበተኒቲ ሰቦደ ነመሸን ዳልያኒ ታኒ ነመሰዲር ካፋ አፋም አርካ ገገተ ጎፍትች ባቃሪ መሳት ማን መሳት እንቀምናዱ እንቀበን ጎፍታነቺ ኦጂ ባይ ሰፊቲ ሲኒሞስ ደበርሳ ነማስ ብረጀሩ ቀባቲ ዋቀዮ ከዝጎደ ዳኒ ያወዱ በተና ምንቲ ማንዱ በዳ ዋቀዮ ከዝጎደ አይዳኒ አይታ ይሆነ ጋፈጀኑ የሮማ ዋመተ ዋቀዮን ሲዳጋ አገስፈቹ ደንዴሳቹ ይሆነ ጋፈጀኑ ኢመመታ ሲዳምሱ ኢመሆጂ መናሰችተፍ ዋቀዮ ደቢ ቀባይቹዳ ሃሌሉያ ዋነመ ሰሙነ ማገር ራቴ ዋንጅረኛ ነማገር ራቴፍ ዋቀየ ዋኑ ማጎቹ ደንዳ አጀቹዳ አግተዲ
akkuma jedhe waaqayyo kellaarraa kaamnaan naqee horii balleessee intini isaa balleessee maal isaa balleessee dhumarratti immoo dhufee qabee qaama isaa guutummaatti raammoo nammee amma kana gooftaa wajjin jira namichi akkas jedheen gaafatte dhugu saqaan akka barbaadde godhe lubbuu isaa garuu keessatti tuquu hin dandeessu jedheen galgala kana waaqayyo dhimma keessanitti akeekkachiisa isinii baasa. Yaaqoob bahee jennaan Laabaan duubarraan guyyaa 3 booda qaqqabe. Gaafa manaa ka'u garuu nan balleessa yaada jedhu qaba ture. Yaaqoobni immoo kan manaa baase waaqayyoodha. Manaa si baasetti sin laatu. Irra deebi'ee jedhu manaa baasetti sin laatu. Waaqayyo deemi jedhee karaa si buusee karaatti sin hambisu. Yaaqoobni akka inni manaa ba'u kan godhe waaqayyoodha. Dammoo wajjin hin jira. Abrootallee ምንም ሳይደራደር እግዚአብሔር አብሮት ነበር። ያዕቆብ እንደ ማንኛው ሰው እየሄደ ሳለ የሆነ ቦታ ደረሰና ለማረፍ ፈለገ። ድንኳኑን ተከለ። እዛ አረፈ። ላባ ደረሰበት ከሶስት ቀን በኋላ እዛ ሊደርስበት ሲል ለሌት መጣና እግዚአብሔር እንደዛ አዎ ልጄ ያዕቆብን ተነካው ዘንድ ዋ እልማኮ ያዕቆብን ጡጤ ወፊ ገዱ አሊቤታ አናቱ ደም ሰጀር ቀብሲ ዘነት ወጅንጅራ እንካ አገሩ ሲሄዱ አክብር ባሪ ያለ ሳስረትራዎቹ እንደንደው ያለኒ ጎፍታ ፋተው ይበዳሜ ጎፍታን ይወደዳ ይወትሽን ዱፈይራ ረዴቢያ ጎፍታን ይወደዳ ይወትሽን ሙለታይራ እግዳኒ ወሮ የሮሁንባ ዋላ ጎፍታን ይወደ ጀነት ምን ገና የወልዶ ቀሲ የወንገይ ዋቀዮነን ከረዳ ዋቀውነ ደጋ እንጀኑ ዋንበር ባክሳቴ ተመቃ ዋቀዮ ጋፈ ባምኑ ዋቀዮ ደቢ ቀባይቹ وامر ما ساتي كلامي قفتا فاتو وامر ما داتو وام فداتو كافلوت مقاواق ايو سجراتا وام هندندا واق ايو كافلوت جنو اما كين كافا قفتاتي بيسسلو انما تن يولا جني امانن اما فرماتا دبي فرماتا كنا جودا اما سمونا ما غرات اف واق ايو هندندا جودا جدلا كزيرا گفدا اكزا گسكي وانندو مات kadhataaf imataa galataa wajjin wanta sin barbaachisu waaqayyo duratti akka beekamu godhaa malee waanuma tokkotti yaaddoon qabaatinaa argitanii waan sin barbaachisu kadhataaf galataaf imataa wajjin waaqayyo duratti akka beekamu godhaa malee waanuma tokkotti yaaddoon qabaatinaa Phaawulos maaliif waan tokkotti yaaddoon qabaatinaa jedhee humna isaatti amanee miti inni dhiyoodha jedhee lallabe waaqayyoos nu wajjin jira waan ta'eef itti laadhaa dhiisaa boqodhaasin tikennaa dhiisaa dhiyoodha jenneera galataaf himataaf kadhataan itti laadhaa dhimma keessan waan amma baattee socho'uu dadhabde itti laadhuu dhiisi dhaloonni wal harkaa fuudhee qabeessaa jiru sanaaf itti laadhuu dhiisi waa'ee 2016 itti laadhuu dhiisi maaliin galataaf himataaf kadhataa wajjin ጎፍታን አከማጎ ጎፍታት ከና ዲሳ ያዶትን ቀባትና ዋንበረ ባየ መታስን ጨብስ ዋንጅረኛ ከሰን ጎል ሁሉ ባፍ እኒ ዲዮራ ጀተና ለብደሱኒ ፍሩማታ ከኑ ደንዳዋንቴፍ ኢየሱስ ይፍገለናቶ ገለታፍ ኤማታፍ ካዳታው ጅን ጎፍታ ድሮ ተቀበከም ጉዳስን ጎፍታቱም በኩት እንተቹብት ስራ ከነገሩ ማቴዎስ በቆናቶር በነኮፍሳ ቶርባ كاداس نيف كنما بربادا نرغتو بلبل ركوتا سني بنما كان كادتون فرتا كان بربادو نرغتا بلبل كركوتو في موين بنما في يلا لا وان كانتو بي هم فرتا وان تمتو بي سيف جيبس اي ما كاين هيك واقعيو وتوادي لا يا واقعيو امكو كان جتتني مني اكاسوتي واقعيو جينو جتو اباتو واقعيو نو ججچيفتا وانجيل يوحنس بقولنا كرافون لكوسكولا سديرا كاسمو قالوا بسدي المساء دول في الكاركاتوتي وانو بس إن كانتني أنا نراود هذا وانا سباكو كانت نراود ده وانو بس مكاكو إن كانتني موسني نراود هذا مسك سكيمو مكاي نيوتن مكاي يسوسين باجي شودا يونوتي وانو كيسجرو وان تاودا جرو يو واقعيو تنبيسس نتاي اننو تيولا جنلا لمنو غافاس اوجچو داف كايچودا غلاني رافم نادي غوفتا جره يدم مكفتني اول كايجنان غلاني مو چالجدي غافا غوفتا نور سيجدو غلاني كي چالجچو يلقباچو هاليلويا لما سمبرجرو كان غباتي النور سيجدا ان سركسو موغسي يداني
waaqayyo galgala kana ol siifaa jedhu agdali isaan gooftaa gaafachuu barbaadan humna isaaniitiin waan gochuu yaalan godhaniiru ማድረግ የሚገባቸውን በደንብ አድርጎታል ሞክሯል ትናንትና ልምዱ አላቸው አሳት ማጆች ናቸው እንደወደዱ ማድረግ ይችላሉ የውሃ ባህሪ በደንብ ያውቁታል ማዕበል ሲመጣ እንዴት ማምለጥ እንዳለባቸው በደንብ ያውቁታል ከውቀታቸው ከችሎታቸው በላይ ሆኖ ሲመጣባቸው አይ ለዚህማ ሪፈራል ጌታ ካሌሳ ማሉማ ገላና ቤኩ ጋፍቅለ ስልቡ አከሚት መርከበ ገለሹ ቀረንደው ቤኩ ስሪት ገላና ረጥ ጉደተን ጀሪ ዱከ ቡቶታም ጴጥሮስ ፋን ቁርጡሚ ቀቡዳም ቤከሙ namni tokko galaanni gaafa qilleensi irratti ka'u akkamtee ka'oolu beeku fireeshimi limduun beelam yaaqutaan beeku sirriitti leenjisaa garuu kan godhani gaafa qilleensi jabaan irratti ka'u yaalii mataa isaanii godhani waan gochuu barbaadan waan gochuu danda'an yaalii godhaniiti sammuu isaanii gararraa ta'e gooftaan gara keessaa jira agartanii tu gooftaan keessuma jiru isaan bukkeetuma jiru nyaatamneerraa jedhan immoo shaakala isaanii xumuratanii ennaan wayyoodhan gooftaatti riifeerii dabarfatan bakka hin dandeenye dhumuufi maalumaa cal jettee nu ilaaltaa ennaani isin iyyuu gara kootti fiddaniittu nan danda'e waan hiriyaa mariisistee waan ullaa mariisistee waan ofii keetitti mari'attee waan itti deebii dhabdetti galgala kana gooftaan itti siifaa darbu yaa waaqayyo saba kana gargaari galgala kana gooftaan itti siifaa darbu harka keessa mirgaa ol kaasaa gooftaan itti naaf darbedha kuma namaaf kuna jaa gooftaan itti siifaa darbu waan ammatti dadhabaa jirtutti gooftaan siifaa darbu waan ammatti sammuutti cabaa jirtutti gooftaan siifaa darbu waan dadhaba waan taaniif algoon beektaa isa isaan bukkee jirutti matan isaan hin beekne malee koo galaanni markaba yaasasi isa galaanicha uumetu keessa jiran galleef isa sarraasu yu kanume si keessa jira isa sarraasu irratti humna kan qabu Yesuus si keessa jira himmoota malee mu'amta nama simbira jiruuni gooftaan moo'icha sii kenna laane dubbachuun dagatinaa sin calmaatti maas ergaadha gooftaan moo'icha sii kenna laane galaanicha barbaade yoo hollate waan barbaade yoo ta'e iyyuu inni isaan dhiyoodha lallaba akka isaan hin balleessines waan beekaniif sin xafaa ይገድህም እንጠፋ ነው ያለው አይገድም ስሉት ሃይደክ በደቅ ሲለው ስናወጠ ነበረው ወደ ላይ የደረሰ ሲፈርጥ ነበረው ሲያስፈራራ ሲያጓራ ነበረው ጌታን ሲያየው መጣህብን አንተ ቤትማ ወዴት እንሄዳለን ገርሲፋ ቀቡ አሜን ገረመኝ ዋን ሰሙነ ማገራራቴ ዋቀዩን ገራራቱ እንደንደው waan barbaade akka barbaade ta'ee sammuna maanaannesse ambarana maraachuu qooti dhimma koo kanaaf namaraadha jettee lakki kan isa dhimma keessa namaraachuu si wajjin jira dhiisi siree Yesuus amen jettanii jedha akka jedhame inni hundumaa gararraa jiruudha inni abbaa kootiidha giddallaachum si xanaagaru wanta hundumaa gararraa inni jiruudha abbaa hangoonni ta'eedha inni abbaa kootiidha ajajuna ndandaayda kadachuna ndandaayda ittimachuna ndandaayda ittina darbaayda abbaan keessan galgala kana gaara satee sirakkisu rasiifaa dhaabbatu galaana hamaa ta'e sirakkisu rasiifaa dhaabbatu dukkana ta'e sirakkisu rasiifaa dhaabbatu yoodhaam jenneem yoodha gooftaa yoodha haleluuyaa kun cittiin saabuu namaan galu yooda fani ma gurguruu nama gargaari malee yoodha jedhanii waaqayyoon hin beeku jechuun immoo cubbuudha kaa Yesuusin waaqayoo kana nama hawwishu dhageessaniitu gooftaan yoodha jedhanii lallabanii immoo waaqayyoon aanna dhiyeesseera jechuun immoo cubbuudha inni immoo waaqayyoon ganuudha baleedhaa mangadi ቅርብ ነው ብለን የሰበክነው ቅርብ መሆኑን የምናሳየው ሲሰራልን ነው የወጀቱዳ ሀል ከሚዩ ክርስቶስ ራሱ እንደንደው ኑነማ ዋንታኔ ፈማ ይሩዳ ዋንትቆ አለጂ ጅጅረቴ ዋኑ ራስ ተፈካቹ ደንዳ ከንስራስ የመቲ መቃሳ ዋንቴ ረትትምቱቲ ቅሌሰች ራስ መለ ሲሞምቲ ሲካሱፊ
waan ta'u hunduu kaasuuf dammaqsuuf malee balleessuu miti dammaqsuufi kai gooftaa keetti dhiyaadhu kadhadhu jechuuf hin tokko immoo qormaan tokko gooftaatti dhiyeessa malee gooftaa irraan fageessu gaafa inni tokko kadhachuu didee waan garaa ta'eeru ukkubattii maaf jedheellee maqaa waaqayyoo kan waamuuf waa keessa kaanatti fakkaata maaloo nadii saaree gooftaa anos malee humnaan qabu yeroo biraa guyyaa tokko jilbeenfatee hin beeku waan matti maqaa isaa waan tuyyuu waan tokkollee sii kennee akkatti gooftaa jechuullee godhan tokko keessuma si gaafata yaa Yesuusin si adammaffatu akka nuti san wajjin jiru akka barruufi gooftaa jedhee gaaraan irra gaafa dhufuti qilleensi raasaa jira be qilleensi raasaa jiru immoo galaan irra fiddoo biraatti immoo ilaalanii raafamaa jiru hullachaa jiru garaan jabaatu abbe ceeyaa jedhee biraan dhufu ceeyaa kan itti meeshaa galaan irratti immoo qilleensi itti kaate sammaan kan biraatti kanaani utuu raafamee argan keessaa galaan isaan sodaatan irra deemaa dhufe isaan markabarra taane isa baay'ee raafamaa jiru inni garuu galaanicha irra deemaa jira wayo banne dan mammo baan ምታት ekara afura ekara galaan ekara baara ekara nu turbe mabodan ene rabu enarge ekara na lakkan ekara miti abese o shufan fe gooftaa dalak meejalame inni galaanicha irra deemaa jiru miilla gooftaateedha waan rakkisirra kan jiru miilla gooftaateedha isaan raasaa jira gooftaan garuu irra deemaa jira raasaa jiru moo gooftaan irra deema irra socho'aa siifaa dhufu irra deemaa siifaa dhufu harka keessa mirgaa ol kaasaa gooftaan irra naa deemeedha isa kaan irraasaa gooftaan irra deema isa booda maal yoo ta'e ana naani aha gooftaa si geetaa akkoo dhoole beetu gooftaan dhaabbe ngai as bakona deemtu kumulala achirratti moo gooftaa dheedhe achi qurxummii qabnaan hermoon aha erga si ta'ee maale erga irra deemuu dandeesse maan isa kan irra deemu naabboo minan dhufaayeen atoon dandeesse ani immoo jaageet irra dhufa meessin fakkaadha silanna fakkaadha attamti agaanu barsiistu baqa sin fakkaadha rumani naaja jennaani kottu eden haleluuyaa warra taa'anii dubbii baasan achi warra haqaa kan elaagaa kan mi'aacabachubuuti የሚሞክሩ ይሻላሉ la leqeffame la soorani eto deemu jalqabe warra achi keessa taa'anii olola oduu baay'isan irra warra deemsa jalqaba wayya maqaa gooftaa isin galgala kana gooftaan miilla siifaa sochoosu haala jirtu keessaa waaqayyo miilla kee siifaa sochoosu ati qaatu guddatus beetu robsaan irra deemeera warri gaani moo nyaatame isa utuun jedhame maalku qalqaajaara silayyuun qashaqashama silayyuun naga'u kun yoo itti ballamaaf hin galuuf kun amma immoo galaan irra nan deema immoo jedhee jedhee karaadha nama immoo gooftaa dheeta deemaa laal jedhee gaafsaanii ololoo deessanii waan barbaadan jedha gooftaatti deemaa abbeessi olitti deemaa jiru gooftaatti deemaa jira fuula kee kan dhaabbatee jiru gooftaadha maaloo hin nyaameen hin jettuuyi akkasidhaa mee nama simbira jiruuni kan dura kee jiru Yesuus jedhaani sasi nyaatu miti sasi baasuudha jedhaani sasi balleessu miti sasi hambisuudha jedhaani kanaaf galaana deemaa gara gooftichaa dhaqe abbe haleluuyaa hin arge kaa nurarraa fagaannaan galaan irratti ka'e ammatti dhiyaannaan garuu nu gara gooftaatti ka'e nurarraa fagaannaan gooftaa fagoora jiran hin yaadan qilleensi raase amma immoo gooftaan ni oola jedhee maal godhu anurran deemaadhiis bakka aggatii ta'e baay'ee isaa akkas gochuu qabna ergasii ta'ee na waamedhe waan irra deemaa jirtu ani illee sheekee godhuudha gaafa irra deemu galaanni isaa raase amma immoo lafa ta'eef waan amma sharkisu waaqayyo gooftaa wal qixxaataa siif haa godhu gaara jettee kan sodaattu wal siif haa qixxeessu kunis sammuu koo gararraadha waan jettu moo wal qixxaataa siif haa taasisu arga keessa bituu isaa waaqayyoon galateeffadhaa